Sintaajjabe yaa biyyee akkamiin goota nyaattaa erga lafti bari'uuf simbirroon dudubbattee abbaa dhugaaf miidhame hin beektuure hubattee sintaajjabe yaa biyyee maaliif nyaatti haa caaluu yoo dandeessa deebisi qeerroon si haa gargaaru eessa jirtu kan jedhu sirba kee dubbii dachaa maaliif xumuruu didde haccee koo isatu nu maraacha jirtu ijoolleen Booranaa jirtu ijoolleen Wallaggaa jirtu ijoolleen Arsii jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu ijoolleen Maccaa jirtu eessa jirtu boolee jirra jedha eessa jirtu boolee jirra jedha eessa jirtu ati Oromoon ganne jecha keerraa beekama shira gantuu daddamne kanaaf biyyi jeeqama Haccaaluu qixxeen qabne weellisaa weelluu hedduu maaliif nyaatte yaa biyyee silaa hundumaan hedduu nagaatti Haccaaluu koo obboleessa eebbisa osoo kan du'e galee qeerrootu si deebisa Ofeegi haraatu yaadi laashi qeerroon Oromoo burqee Finfinnee keessa fiige meeqa siif wareegame meeqa siif jedhee dhiige duuti durattuu jira inni kan kee adduma wallamneetti eenye eegaa yaa haccee koo dhuguma garmalee wareegamte rasaasa gantuudhaani dhugaa dubbachuu keetu guggube sobduudhaani oonni yoo wareegamu bilisummaa mirgisa jechi ati dubbatte soba miti hundisaa sintaajjabe yaa biyyee maaliif nyaatte Haccaaluu yoo dandeessa deebisi qeerroon si haa gargaaru gadhee magarseen beekuu durattuu lafti keenya gumaa kee baasnu malee akkamiin gallee teenya Maasangama lafan baatu talbaa facaa bakkataati tokko du'ee tokkon taa'u wal gaggalaa bakkataati emulee agarbachiisa waan ofii maaltu kadhiisa. Mee jabaadhu Oromoo dubbiin kun hin fokkisa eenyu gumaa goototaa akkasittiin hambisaa lubbuu keedhaaf jannataa rabbi haalaatu dhegaa dhugaaf jettee miidhamte isa waan hundaa beeka sagalee kee kiilolee nurraatii fageessanii durayyuu eelaa qabna laphee nu madeessanii ija keenya samirgaa nu jalaatii jaamsanii hin dubbatinaa jedhu afaan keenya saamsanii kan calii calanqootti harkaa farma nu mure miniliki mitiire kan Oromoo gurgure farda siidaa dabalee jalaa hatee yaabbata akka waan goota ta'ee sobee nutti dhaadata Ogalaaleetiya farda siidaa katanii siidaa dabalee suuri Ogalaaleetiya erga nu daangeessanii barri ture wareegamuu Haccaaluu tokko waa'ee kanaati oolee bula malee immoo siidaan jaraan buqqaati osoo dhugaa dubbannee goonni fardaan beekamu Abiishee Garbaafaadha innoo harreetiin dhufee maaf yaabbateerra taa'a Oromoon akka baduuf hiddisaa funaaname gochan taane raawwate ciqilee nurraa haame fardi yoom abbaa dhabe itti fakkeessu malee harreetiin dhufuun isaanii ammaree funuu gale duris nuu galee jiraani beekna bukoo jaraa fardi kan keenya ta'uu adda baasaatii bara nuti immoo raagaa qabna aanoleetu dubbata gochi isaanii ifaadha abbaa beeku hubata Calanqoo calii lafeetu boba'ee seenaa galmeessee harkaa qaba hoggatuu beekanne daba sobanii sobaan nu soddoomanii eegichi soddaa soddummaa kalee ciibsee morma nu kalee lafa lafee calanqoo amma har'aatti rafu naannolee goonni gaddaa emuudhe yoomirraa fanna garaatti tole gobanaan dubbiin goobantee kaftee riqichi soddaa soddummaa kalee ciibsee morma nu kalee. Haccaaluu sanyii gootaa ilma gadaan guddise maaltaa rabbi maaree ol jedhee nu dubbise dokteerii fafeen qabu si wajjin rakkate rasaasni nafxanyootaa eessa keessi argate al tokkichaaf ol jettee maaliif himachuu didde godaanni san fayyine saba keetti maaf fidde nafxanyaa waliin ta'ee nu jalaa si qalate haccee koo siin jedheetu qeerroon iyyee marrate
waldhabnee teenye kunoo biyyoon sittaa salphattu nyaattee liqimsuu malee abbaa dhugaa hubattu duuni duruu jira inni kan kee adduma waldhabuun geesse egaa yaa haccee koo dhuguma duuni durattuu jira inni kan kee adda laphee qeerroo keessaa bakka guddaa qabda qeerroo qofaa miti hundas jaallata oromummaa keetu sirraatii mul'ata sindagannu yoomuu seenas yaadata oromoon gumaachee siidaa kee dhaabbata siidaan goota dhugaa warqiitiin dhaabama gumaansa ammoo nafu dachaatiin baafama ammoo keessaa lolaa akka shakkar ga'ee mataani abbaanis yoo du'e ilma jiraan baduu maqaani durree aagaa jidduu osomaas ilmatti dhiiteen jidduu durree aagaa jidduu osomaas ilmatti dhiiteen jidduu yandaan koonuu gijimaadha imimmaan koo durii shitaata. dhugaaf jettee miidhamte silaa soban dubbanne jireenya maalii qabnaa mar'immaanii gubanne rakkoo oromoon qabu sodaattee hin callisne buruksitee dubbatte tokkollee hin hambisne wareegamuun achaaluu bilisummaa farrisaa wareegamuun eebbisaa wayyaaneetiin rakkisa kaayyoon isaanii maseeniin bilisummaa haa taatu sanyiin gootaa gootuma dhugaasoo mirminyaatu ayya carraa keenya abaarsa maalii qabna abdii dhaloota boruu osoo arginuu dhabna dubbachuun hin rakkisaa callisuun hin ulfaate wareegamuun oromoo baruma baraan taate gabrummaan sanyii miti jennee itti miicamna qomoo guddaa taaneetu nafxanyaatiin dhiitamna nama nuuf beeku dhabne cittoorratti fantoo dhukkuba karaa lamaa sabni koo rafeen beeku mar'immaansaa waadama haccee koo nagaatti kaa sanyii kumsaa dirriba dhugaaf jettee miidhamte ramneen beeknu hirriba haccee koo nagaatti kaa sanyii kumsaa dirriba dhiigdi kee lolaafame nun raffisnee hirriba dhiira gaafa xiiqiidha kan lammiisaaf dubbatu yeroo dhugaan jallattu kan diddeenuu falmatu artiistii qofaa miti gootota keessaa qabda dhugaaf jettee miidhamtee akkamiin keessaa dhabda Ahimo arrasigamte goota gaafa rakkoo goota gaafa xiiqii goota gaafa roorroo aanaa nyaatu jettee gootota faarsitee anas aanaa nyaatu maanu jechisiiste atin dandeessu biyyoo atin dandeessu ati biyyoonni bulchu. Sirba kee dhaggeeffannaa isa duratti caalaa goota onneen barbadaa eenyutu si madaala kan gabrummaa morkatee goota roorroon sodaanne nurraa si fageessite jarittii waa iyyaanne durattoo amboo waamtee harargetti geerarta maaliree qeerransa koo maaliif garaa jabaatta jirtuu nuun jettee coogtaa dubbii irraan hambistu walqixxee nu jaallattaa tokko waamtee hanqistu wallaggaa yoo dubbistu booranaa ixxaansitaa ijoollee oromiyaa jetteetu nu faarsitaa maccaaf tuulamaa waamtee oromiyaa faarsitaa mee ol jedhi goota koo maaliif qeerroo aarsitaa biyyoo si nyaateef safuu yoon jedhe nan qaanessu lafee kee mirminyaatiin bara baraanaa teessu du'aaf safuudha garuu nurraa kan si fageessu lubbuu waakkatu itti seena waan hunda sirba kee yoo dhageenyu imimmaantu nu mudda maalan barreessee fixa seenaatu si yaadata nagaatti haccaaluu koo hunduma si jaallata sirba kee jirtuu jedhu eenyu siifaa weellisu gumaan kee badeenafu qeerroon siifaa deebisu ati wareegamtu iyyuu qeerroo baasa gumaa kee nurratti hin raawwatu inni jaarsi magmaake kan gumaan baane jaldeessaa gumaan haccaaluu nafu yaa saba koo dhageessa gumaan warra darbaniiyyuu nu komateera beeka jarri nu nyaatteen quufne yaa lammii koo of eega weellistoonni oromoo of eeggadhaa martinuu biyyee walirraa dhiqnee silaa walin arginu gumaa daadhii galaa yookiinis kan haccaaluu lafan buusiin kaa rabbi hundasaa haa ilaalu kan eebbisaa addunyaa silaa sammuu nu jeeqa falmachaa wareegamuu oromoon duruu beeka umureera dhaamsa koo kana caalaan dubbadhu sin taajjabe yaa biyyee abbaa dhugaa hubadhu Ate
Atin dandeessu biyyoo atin dandeessu ati biyyoonni ulfaatti duuna malee dhumna malee dhiigni isaa lolaate hinaftuu hobbaate.